Jaarsa nikaa hidhatanii? Argitee waraqaa isaanii? Waraqaa. Waraqaa isii nikaa isaanii argiteerta? Jaarsa kan keetii? Maal jaarsa tokko Jaarsa kan jaarsa. guyyaa baay'ee takka mana bira dhufuu rakkoo maalii qaba? Alaa abdataan jaarsa keetii? Akka jaarsa kiyyaa miti kaa jaarsa kiyya ta'uu deemaa jira bara kun Wal kaa. fuudhee. Gaafa ta'uuf deema malee gaafa ta'uuf deema sana mana kiyya akka qabu guutuu si kenna. Maal abboo amma. Sababummaa manatti atii fi abdataan gurfaa cufatti kutaa cufattanii geessanii haasoftuuf maali? Yaa ki cufataa abdiin doongorii yaa. Ani yookaas jibbeetti miti bara. Maqaa nama Yookaan barreessa. muktaara hin gargaareetti miti bara ati jettu kana. Laa. Wallah muktaar. Abdii dhageeffadhu Qaanyii kana. kana. Nama jala dhageeffadhu abboo maal? Maal ki tiyoo qofa xaa miti. Kanas naan fakkeessuu hin danda'u. Dhageeffadhu. Fakkeessuu hin danda'u. Fakkeessuu dura narraa baasee waa an jedhu dhageenye bara akkam Maal? Maal? Wanni isin jedhu amma abdataanii fi muktaarri akka waliin feenatti illee beektu ta'a. Sababni maal? Dhageeffadhu sababni kaamilaa dura akkuma hundu beeknu muktaarif jaalata san booda. Kaalaasaa bakka bareeda dhufte. Sababa muktaariin hafuus san fixiiti kootu mana si kenna. Kaamila yoo jaalattee jiraatte mee dhugaanatti himi. An abdataan sun isuma sun dhorgee sitti noomsa kaamila. Maa yoo jaalladhi beeka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya Rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Har'a wanni qabadhee isiniif dhiyaadhee mana abdiitiin jira kushiinaa keessaan jira jechuudha maxbaqa keessa. Wanni har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe ammoo piraankii ajaa'ibaatiin abdii irratti dalaguu deema. Kameeraa dhufadheeti abdii yaama jechuudha saala irratti akka salaatu jirtitti na quba qabaa inni ani immoo kaameeraa dhifachuutti jira jechuudha. Salaatee ka'eetiin jira kaameeraa dhifachuutti jira inni immoo salaatu jirti na quba qaba. Mana na barbaachisaa. Mana kee kurfaa tokko naa kenni ani abdataa walitti gallaa jechuudha deema. Ani abdataa walitti galuuf deemnee osoo hin ta'in garuu ani abdataa wajjin itti galu deemne. Uffanna qabina dhukkuba dhukkuba leedha xiqqoo. Ani abdataa walitti galuun deemnu garuu ani mootu abdiin jedhu waliin itti galuu deemna. Anaaf abdataa waliin asitti gallaa jechuun ni deema. Garuu immoo aniif abdataa waliin hin gallu waliin itti galuu hin deemnu jechuudha. Maaliif taana an jaartii isaati miti ani nikaa walirraa hin qabnu haga ganna maatii teenyatti himnee waan hundi sirratutti waliin galuu hin taanu. Sanii gabaabseetiin isinitti hima. Muktaar manarraan ari'eetiin hin jira. Abdataa wajjin abdataan akkasitti hin dhufe jedhee abdataa achi waan na bira dhufuu dhooggeef. Ati asii mana naa kenni aniif abdataan waliin itti gallaadhaan aniif abdataan akka waliin galu namni beeku hin jiru. Ani mootuu abdii anii fi abdataa waliin gallaa mana naa kenni jaan jechuu gabaabumatti mana naa fi abdataa waliin nuu kenni waliin gallaa jedhaani anii fi abdataa waliin galuu nutti dhiisamu abdiin nutti hin dhiisu mana immoo naaf kennamoo naaf hin kennu waan jedhu na faana tura jechuudha waan inni jedhu kan walumaan dhageenyu taasisa hanga xumura piraankii keenyan waliin tura baay'ee. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kaameraa kee dhufadheetiin jira. Abdi. Kootu mee? Kootu. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga wajjin nu gahe. Kootu. Ati maa hin jenne guyyaa tokko guyyaa si dabalu leeshu obseen Kootu asuma taa'e asuma taa'e tajaajilu. seenu. Tajaajilu taa'e. Sitaayii karaa. Laa dhugaa bilbilee telefoon kee cufaa ture. Wallaahi. Haa akkami? Naga wallaahi alhamdulillah jiruu maal fakkaatti? Bareeddu wallaahi alhamdulillah. Seeni. Seeni. Ajaa'ibatti akkasii barbaada abdiin seenu. Seeni. Hin seenu. Deemuu deema karaa manaatiin. Haajaa fardeetiin si barbaada. Maal ajaa? Mana barbaadu jira beektee dhiyeenya kana. Muktaar Abdataan akkas hin dhufne jedhe beektee. Maal kitaaba maal kitaaba maal kitaaba Dhiisi ilaalee biilee ilaaltaan. maal kitaaba maal garuu kitaaba afaan Oromooti garuu. Kitaaba ajaa'ibaati. Sammuu keessa jijjiira yeroo muraasa keessatti. Wallah. Wallaahi lazim. Aywa. Abdataan akkas hin dhufne jedhe Muktaar. Maal? Mitiri akkas hin dhufne jedhee Abdataa as fararra'ee itti dhaadate jechuudha walii. Ani immoo abdataan osoo dhufee illee homaa dhufan beekee abdataan dhiiraan illee dhiira waan fedha wal godhuu danda'anii homaa rakkoon hin jiru. Garuu ani wanni hin barbaadu. Dubbii kana hundarraa mana hedduu qabdaa miti. Aywa. Mana nuu kenni. Eenyu? Si himu. Anaa fi abdataa. Abdataan eegaa yoo ta'an abdataan eegaa muktaar itti dhaadatu eegale nu bira hin dhufu. Asa maal achi maa yaani waan jiru maa ibsitee ati maaliif wajjin? Mana barbaanneti mana barbaadu jira beekee. Haguma mana argineetiin itti manatti galluufu akka wal bira hin dhufne jedhe. Wal bira dhufuun dhooge as hin dhufinii jedhee itti dhaadate imaanuma tana raawu. Kanaafuu. Amma kanaafuu mana nu barbaadu takki mana walaa jijjiirru kanaafti. Amma kanumaaf akka kanaa gaafatu. Wallaahi. Waan jedhe maraattichi dhageette. Hooy maali? Jabbilee Oromoon jabbileen bifa gorbaatii mammaanni bifa dubbii jedhan. Mammaa kaawwanni hundinuu si haa galu biyye. Maraattichatu gadi baheeti ibidda mana qabee manni qorqoorroo miti beektaa mana citaa kana. Ibidda mana qabeeti akkana ifaa koottuu jedhee. Ibiddaan jira beeki. Ibidda itti qabee jira beeki kibriitii itti qabee ibidda isiin boba'aa jira. Maraataa malee inni akkana ifaa koottuu jedhee. Kanaafuu maali jettu? Laatillee akkanuma ifaa koottu isiin jecha adii mataa koottu jechuudha. Eeyyoo yaani yookaan kurfaa takka nu beekni asuma. Lasiin kennu wallahi. Aleesh Lasiin kennu. maaliif godhe? Laa maaliif isiin kennu bara. Sumaa yoo siif kan barbaade siifillee kennu Muktaarifillee kennu. Abdataa. Asla Muktaar maal barbaadu bara Muktaar? La osoo barbaade iyyuu fakkeenyaaf si jedhame. Ani Maal Muktaar. koo mana kana dhufuun? Laa rakkoo qaban jedhe. Kennuun barbaadu. Kanaas akkanuma. Maal mirga qabu. Mirga qabda amma galuu dhabu garuu sababni maalidha? Maal si godheedha? Sababni waan akkana goone waan jalaan fudhanne waan kiyya nyaattu waan kiyya dhugdu na kadhattee hin jiraattu of dandeettee jiraattu garuu kennuu hin barbaadu. Waan bira laanii waan bira. Yaani kanaaf jettee ittiin maal dadhabaa? Aslan atii fi abdataa maali wanni walii galtee? Ni kadhattee? Kala akkasuma wal agarraa. Ni kadhattee? Ni kadhachuu yaala. Hidhachuu yaatanii beeku. Gaafa hidhachuu yaatan san yaaduma kana na dhiyeessi. Gaafa hidhachuu yaatan san ushu soo hidhanne. Maal rakkoo hubatama baala? Kalaas tapha. Abdataan asitti garuu warra asuma. Anuma akkana wantoota yeroo fedhe akka isaa fedhetti akka hin fedhetti akka dhufuuf malee. Maa sa'a fedhe ofii fedhe akka dhufu jaartii si'aatti kadhattee sa'a fedhe godhisu dhufu. Maal rakkoo maal qabdee? Laa ma laa laa wallahi waan akkanaa. Maaliif qoy maaliif? Laa maali laa maa sa'a fedhe wanni dhufu maa. Yaani Yaani immoo waan na dubbisiisina. Yaa maali mee abdii? Laa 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 wallahi. Maal rakkina qaba? Ani finni nama haala guutuu waliin nu beeka maal rakkoo qaba? Ani isinii waliin hin beeku. Keef waliin nu beeku? Ani isinii waliin hin beeku. Maaliif waliin nu beeku? Hawaasi isinii waliin alamni isin beekaa malee alamni guutuu isin beekaa malee awwaliin isin hin beeku. Waan taate kaamilas. Ni kadhattee hin taane. Ni faayida suuf yaa? Kalaas dubbii dandeettuu nama walajjiisisuuf dandeettaa. Ati maal ati fakkaata Kalaas ani bira waan naan galle keessan seenuudha bakka kalaas. Maaltu siin galiin yaa maaltu siin galiin? Wannummaan keessanuu naan galle. Yoo jaarsa jaarti taate. Bara abdataan asitti garuu bara abdataan. Muktaar sababummaa Muktaar abdataan akka dhumne dhummaa. Muktaar abdataan. Maali na waan jalaa fudhate jedhamu? Sababa maali? Itti hinaafa kalaas abdataan. Haala sababni itti hinaafuu maali? Hinaafammaan tun eessaa kaate? Maaliif beekan? Maaliif beekta? Itti mataa irra waan jira tarii Muktaar itti hinaafa jira abdii itti hinaafa jira. A'a sababummaa Muktaar hinaafuu maali? Garuu garuu malee kushur jaalalaa hin hinaafu asla. Tayyib yoo abdataa mana isaa dhaqu hinaafa? Hinaafa? La. Tayyib beekta. Asumaan- Yeroo inni mana kan kee dhufu maaliif hinaafa jedhama Muktaar? Kan naa deebisuun qabdu ofii kan keetii of gaafachuu qabdu. Abdataa yoo mana isa dhaqu Muktaar hin hinaafu. Yoo mana jadii dhaqu Muktaar hin hinaafu. Osoo mana keellee dhufe hin hinaafu. Yoo mana kee dhufu wanni Muktaar hinaafu maali? Karaa ofumaa harkaa kan keetii Waa mana tokko keessa galuun kanaaf. Amma immoo hinaaffaa san bakka jijjiiruuf mana kiyyatti hin galta'aati inni sa'aa fedhe seenee baamaan sa'aa fedhe. Wayi namni plus nama akkasii. Bulee qabaate amma nama akkasii siin jedhee amina. Waan an siin jenne naan jette hin jedhin. Akka yoo wajjin saa waliin barbaadne saa yeroo jijjiiruu waa feetu waliin mari'achuu feena yeroo wal. Saa yeroo jijjiiruu feetanii hoteela dhaqaa mana nyaataa dhaqaa achi hojii jijjiiruu. Hayi maal jechuun? Manni kiyya mana namni abbummaan dhufee itti yaadu. Maal abbaan maal argee miti yeroo. Eenyu seerge laala amma eenyu seerge. Wallahi tokko si arge wallahi. An tokko kurfaa takka nu bara nu kan jechuun maal mana keenyatti dhufne jechuudha. Mana yoo nu kennite maal kenna miidhanaa kalaas yoo nu kennite. Kaas ani waan fedhee haa ta'u ka fedhee haa ta'u sababa kiyya Abdi nama namni kana nama bada. Kee Muktaari fi Muktaari Laa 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 Muktaar illee obboleessa kiyya. Ati illee Sababni obboleessa. gubbaa Muktaari naa gubbaa eeggate Muktaari nafsi jirti La, la, la. Muktaari si jira wallahi Muktaari si jira. Laa wallahi ta'u. Wallahi Muktaari si jiraati. Leesh. Wallahi Muktaari baaru jirti akkama si. Yaani ani siif hin hafu Muktaar qofa fa'a. Laa Muktaari qofa baataa soddee Muktaari baaru jirti. Wanni adda adda kan akka asitti illee duulee Muktaari. Laa haa dhufu mana kiyya. Qulfii yoo barbaadeen kennaa iddoo bulu godhan haa dhufee bulu. Murra iddoo bulu dhabe. Yaani an waan naan galle keessatti na oofina. Waanuma sii galuutti si dhibee bara waanuma sii galuutti si dhibee bara. Sababummaa Muktaar hinaafummaa. Takka Muktaar waan hinaafummaa ofii galtu san keessaa wanni ati baatu maal? Waan moo yaani Muktaar abdataan akkasii dhufee akka akka mana abdataa. Sababni hin feene maal? Waa jalaa hate dhage. Ilmoo namaa kun sababa tokko malee waa ta'uu hin danda'u. Sababa tokko malee. Sababaan alatti namni namaa hin hammaatu. Namni ebaluun kun mana kiyya kan dhufu hin jedhu. Sababa malee. Maa rakkoo qabu qofa bara naaf maal maal maa. Ana rakkoo qabanii kan. Bara kan rakkoo qaba. Waan namni hin dubbatin nama dubbachiisan kan. Dhiifama ati obboleettii inni obboleessi abdataan hundi keessa obboleettii. Looluuf jirtaa Kalaas waan keessan keessa akka seensa. Waan keessan keessa hin seensa. Maal akka kun waan nama dhibaa jira. Salaamu alaikum. Amin akkas. Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Maal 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 jetta? Fayyaa. Maal? Waan Maal? Oma nama lolchiifnetu wallahi abdiis lolchiise subhaanallah. Ama eetu lole ama eetu diina lolchiisuu eegamu. Ama eetu. Muktaar abdataan akkasii dhufnee jedhe. Ani lollee maal? Saniifuu bara kurfaa tokko tokkonni annaa kenneeti. Abdataan yeroo fedhe takka wajjin viidiyoolee waraabuu fedhe yoo yaadallee jijjiiruu fedhe bira haa dhufu jennaan abdiin La sanii miti akkasii miti akkam isin bareechiseessitu. Mee gattee gattee gattee. La akka isin bareechiseessitu kanaan. Naaf. Abdatatu Muktaar na bira dhufini waan inni jedheeruufi ati mana asii hedduu waan qabduufi naa kenni Muktaar abdatatti waan hinaafuufi jedhe. Sababnummaa Muktaar abdatatti hinaafuu maalii jedhee gaafate. Isin maal akkas taanaan gaara. Yaani Muktaar abdatu walii aaraa. Abdataan Muktaar abdataan dawwaleeti akkasii dhufne jedhee jiraatee jira. Amma abdataan yeroo guyyaa 3 takka dhufee hin beeku. Ati kanaafuu gurfaa takka haga mana argattu gurfaa takka yeroo. Eewa, shuggaa inni shuggaa irraatu jira. Inni shuggaa yoo ta'e shuggaa wayii argee xiqqishoo mannillee mana haara yaa waan hedduu keessa beekte. Yaa kaameeraa dhiisi. Abaa fi amma hajii hin ta'e jinni hin ta'e. Sana gaafachuu dhufee dhiifama wajjin manni jiru. Kun Lala abdi abdi qaani walla wanna akkanaa jedhamu. kenniif kan kee. Lakkee anammoo siraan Garuu qaba. barbaadaa taa'ee mana qulfii fudhadhuuti taa'e. Akkuma dhaggeeffadhu abdi dhaggeeffadhu akkasuma miti qaani ta'a. Garuu mana kee Abdi dhaggeeffadhu Qaanii kana. nama jala dhaggeeffadhu abboo maal maal kee tiyyoo gurfataa miti. Kalas naan fakkeessuu hin danda'u. Dhaggeeffadhu. Fakkeessuu hin danda'u. Fakkeessuu dura narraa baasee waa an jedhu dhageenyu bara akkama Maal? Maal? Wanni isin jedhu amma abdataanii fi Muktaar akka waliin feenas illee beektu ta'a. Sababni maal? Dhaggeeffadhu sababni kaamilaa dura akkuma hundu beeknu Muktaar jaalata san booda. Kaalaas haa bakka bakka bareeda dhufte. Sababa Muktaarii naafuu san fixii kootu mana si kenna. Sababa Muktaarii naafuu jedhe abdataa dhiisi. Abdataa dhiisi Muktaar deebiidha. La saniin waan Muktaarii naafuu san gatteessisi irra gatteessisi amansiisi jara lachuu ati intala namaati. Qonnaa achiin booda koo abdiin nama gaarii nama bada jetteeti na ilaalu dhuftee jetti haasaa kana deemee gaafa si jedhan jiran abdiin nama badaadha. Yaa ati Nama gaarii. Hin dogongorin Nama badaadha. Hin dogongorin abboo. Mee dhiisa jira dubbii baay'ee Dubbii irraa baasan dubbii irraa baasan. Eewa. Amma Muktaar dhaabulee mirga qaba. Eewa. Yaani wayyaananii turtanii rabbi wal hiree isin waliin taane ati dhiifte ati Muktaar bira galta mana Muktaar galta. Kanaafuu mana kee irraa bahi si naa bahi jechuun mirga isaati. Bara namni karaa Kanaafuu maal ta'e? Mucaan ilma dubaraati gurfaa nama qabda haga jarri mana argatanii gurfaa tokko Mana mana barbaada. gurfaa tokko Mana barbaada. Hanga eenyu achi baateetta. Gana beekaa. ba'uuf qaba. Kalaas yoo baatee karaa irratti ittoo bultuu dhabde sii kenna kootu buli. Garuu namuu as dhufuu hin danda'u. Walaa Muktaar. Jaarsa waliin dhufte jaarsa waliin dhufte. Jaarsa nikaa jedhatanii Argitee waraqaa isaanii? Waraqaa qaba. Waraqaa isin nikaa isaanii argiteerta? Jaarsa kan kiti? Maal jaarsa tokko Jaarsa kan jaarsa. guyyaa xiqqaa takka mana bira dhufuu rakkoo maalii qaba? Ala abdataan jaarsa kiti? Abdataan jaarsa kiyya miti kaa jaarsa kiyya ta'uu deemaa jira akka rabbi nikaa. Wal fuudhee Gaafa ta'uuf deema malee gaafa ta'uuf deema mana kiyya akka qabu mootuu si kenna. Gabaabaa waan jaarsa kan kee gaafa ta'e mana qabdan mootuu si kenna. Yaa amma dhufanii bara jedhu. Wallahi si kenna. Garuu akkana Waan bira darbuuf miti akkuma nan akkuma jiru yaani wal jaalatanii wal bira dhufanii waan yaada adda addaa haasa'u waan jiru. Kanaafuu ati ta'anii dhufanii haasa'anii haa deemu mush buluu miti dhufee yaada hojii jiranii deemu rakkoo marqoo. Wal fuudhu mana kiyya kanatti itti yaada jijjiirra. Yaa fi dhagee Manni kiyya amira dhagee abboo dhiis kalaa Dhiiraaf dubartii manatti yaada jijjiirtu jedhamee. kalaa dhiis dhageeffadhu Akkamiin na laata isaa? Allah wallah. dhageeffadhu dhageeffadhu kalaa guyyaa Qaamni guddaa. inni dhufu guyyaa tanaa dhufu ana dhufu si kenna mana kee teettanii haasofanii hojii taphatanii deemtan garuu waan biraa ani si eeyyama isin hin godhu. Waan biraa sana muummichi uumaa jira. Haala kanaafuu haasa bichaadhaan ani miftaa uffii sii kenna. Seenaatii taa'aa yaada keessa wal jijjiiradhaa mari'adhaa waan barbaadan haasa'aatii karaa innis gara mana ofii. Mana keessa yoo bultee rakkoo qabu dubbii qabu malee dubbii biraa Akkamitti qabu. nama wayitti heerumu uf deemtu mana namaatti haasofsiista. Kun maal barbaada? Yaaki mana qabdu bara. Laa mana jaa. Mana qabdu. Irraa baatee mana. Irraa baane wallahi. Irraa baate. Hin baane. Baasuu deema bara kun. Bahuuf deemte malee hin baane. Mucaan akkasii dura jedhe akkuma waan baheef maal kun maal kun. Gabbayaati hoteelatti yookaan mana nyaataatti iddoo shaayii dhuganii taa'ati haasaa. Maal abboo amma. Sababummaa manatti atii fi abdataan gurfaa cufatte kutaa cufattanii teessanii haasoftuuf maali? Yaaki cufataa abdiin doongorii yaaki. Ani yookaas jibbeetiin miti bara. Maqaa nama Yookaan barreessa. muktaariin gargaareetiin miti bara ati jettu kana. Laa. Wallah muktaari gargaaru jirti. Wallaahi billaahi laa. Isin lachuu anaa tokko. Atama isiillee maqaan balleessu. Aadi namni kun ijoolleen wal fuudhu deemti. Mari'atanii ta'anii sadii akkam goonaa guyyaa kam akkas goonaa waa meeqa wanni mari'atan namaaf gaa'ela qabachuutiin waa baay'ee wanni mari'atan jira. Ati ammoo gara fuuteetuma gara waan biraatti achi hin dhoofin obboleessi maal? Qaanii guddaadha. Kanaafuu Yaa Amiina. Amiina dhageessa. Dhageeffadhu godhaa akkasiyyuu jiru. Kabajaan na gaafatte. Ani walumaa galatti ati sagaagalummaa dalagaa taa kana kana wayii siin jedhe hin jenne beeku. Jette maal jette maa wanni hafe hin jiru. Jette cufatanii cufatanii maal godhan jenne. Maal qoraa cufannaa sila. Laa. Wannummaa cufannaa maali? Qaanii guddaa. Mana dubbisuun dhuftee mana na gaafachuu dhuftee mana na gaafachuu dhuftee mana naa kennitee dhiifama wajjin manatti hin jirre malee silaa sii kennu osoo jiraate. Wanta dubbii hagatti tan. Wanni waan bira waa'een biroo nama haasofsiisan jiru. Dura akkasuma Akka fedhe godhuu dandeessa naaf himu. Kootu seen. Mataan ofiisaa. Ayyee. An kanuma malee. Hanqamaa akkana si lolchise. Daawwattoota keenya ittiin immoo akka waraabu jiru viidiyoo kana. Ittiin immoo waa'ee. Karas kan namni namumaa beekta. Een akkana amina namni namumaa maaliin maal maal. Yaa kee akka illee taatu Aaminaa bar Aaminaa bar dhageetta. Aaminaa ana akka obboleetti yaadu ilaala abdii dhageetta. Waan biraa yaa si kennaa firee kana wanni biraa maa argare ni kennaa. Ani yoo fedhe dhageetta. Haga caaltuun guyyaa caaltuun baatu baatu hin dhageettaan wajjinuu haa bulan. Inumaayyuu yeroo isiif caaltuu haga isiin mana argattu dhiisee biraa iddoo biraan bulaa jiru. Wanni biraa. Ammaa siin jedhee. Maaf aartaree wanni aartummaa? Ati Ati maal dubbii ho'iste? Muktaar ilma dhiiraatiif jettee akkamii kaamilaa akkana goota? Ati maal dubbii ho'ista isiin illee anaan Dubbii ho'istaan maal an dhugaa jiru siillee dubbadhu isiillee an dhugaa jiru dubbadha garuu dubartii ofii keetii karaarra bulisuu wayyaa ati dubartii karaa gabba jechuudha. Eentu karaarra jirti isiin amma. Karaa baay'ee jedhanii bira wanni biraa maal? Maaliif bayyata? Ayoo akkas taate maal? Hinaafeeti kaa akka akkamii mana kiyya namni dhufee narra fuudhaa wanni biraa maal? Waan dhugaa dubbadha waan jettan taate. Leeshi naafanni. Abdallah maal jala haati? Waa isaa nyaatee dhugaa? Laa kaamila dhageetta yoo waan kabajaan waan dubbadha waan jettan taate hin dubbadha. Dhageeffadhu dubbadha. Yoo nu haasofsiisuu dhuftanii laata. Haasaan dhugaa jirtu simarra. Atamma mucoo jaalalli kan ta'e. Sababummaan Muktaar inaafummaan. Eeyye. Wanni muu. Na jalaa baasee kala. Maal? Atamma manuma kan keetti dubartii ati jaalattu ta dura ati wal fuudhuuf yaani iqqidii qabattanii jirtu. Akkas taanaan maal irra deema reenni? Dhageeffadhu. Akkas taanaan maal irra Dhageeffadhu. deema? Maal irra deema akkas taanaan? Ay abdataan badii qaban jettu ree durumaa kana maal. La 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 badi anamma bara ati badii qabdaa Muktaar badii qabaa jechaa miti. Akkas taanaan maal deema ree? Abdataan Hin beekattee bira tumaanu. Isin fedha isiiti. Akkas taanaan kan erga iyyuu si jecha. Dhageeffadhu Abba fedha battaa isiiti. waan. Isiin barbaaddu Muktaar heerumuu Ati fedha namni dandeessi. kabajaadhaa boonnaa. Barbaaddu na heerumuu dandeessi. Barbaaddu abdata heerumuu dandeessi yoo fedhe. Amma eentu giddiin isii qabelee? Anamma kaamila ati hin heeruminii jedhee. Gad hin dhiibneef mucoo tanaaf. Kalaas. Hin barbaadu. Hin maali hin barbaadu. Ati nama ala ati nama Ati miti. kenniifi kan kee. Kenniifi barbaadu. Ati hoo maaluma akkana si lolchiise dhabee bara namti barbaade. Dhiiruma naa godhu kaamilaatii. Maaluma si lolchiise Mataa qofa? kiyya gubbaa jirti. Maaltu si lolchiise ree maaltu si lolchiise? Yaa akii waliin na lolchiisan jiru amiin anarraa gajjadha rabbiin sodaadhaati. Abboo namni jiraachuu hin danda'u kophaa ofiillee. Fayyaan qabu yaa kii eebi qaanii guddaadha beekadoonni. Kalaas na natti dubbatin yoo jedhamu hin danda'u. Wardiyaa amiina. Ishi. Ana waardiyummaa sun taane Amina obboleettii akka obboleettii takka bira dhaabbadha bakka hin jirtu hundattuu. Waan isin barbaaddu hunda waan danda'u ni guutaaf. Waan dandeenye nama danda'u iyyuuf. Obbolummaa Malee- maal taateertaa? Eh? Maal taateertaa? Waa hunda kun ishii si bira jirti. Yaani waan danda'u irra Obboleettii teetii mire Amina gaafatte obboleettiin teetii mire akka kijib kana hoo taate akka ammaan baatu kana hoo taate eega kaameeraan obboleettii taate taate deemiiti maaliif baastanii? Eenyu? Muktaaruma. Muktaar jalqaba isa bira galche kan. Ah, deemi gaafa obboleettii jettee. Mirga isaa ture. Mirga isaati. Mana isaatii baasee mana kana ofii masuulaa dura isa kireessee fi baasuu mirga qabu. Mirga waan qabuuf haa baasu rakkoon qabu. Manni mana arabaa waan ta'eef. Ah, kee uummata. Ati garuu yaada ibsa kee kana ilaalcha kee sirreessi dhugaa yeroo waa dubbanne jechuudha. Ati ilma dhiiraa tokko wanni akkaan sirraan eegamu. Boru dubartii dhaluu dandeessa. Aaddi rakkoon qabu yaaduma namaatu baruu waan Jaartiin gaariidha. rakkachuu dandeessi. Kanaafuu wanni akkaan sirraan eegamu. Yoomis taanaan. Rakkoon qabu abdii ati maraafuu galatoomi. Idaa arruma waan duraan qabdee teessuu nu mul'iftee iyyuu nama akkanaa teessu. Loo aaruma jira jettu ree abditu waa'ee abdata magisee dhageette dhiigni si danfuu eegalee hangi sanuu beekee rakkate. Ciisa abdataaf dhabde. An shakkaaraayyuu. An shakku jiraayyuu. Obboleettii tiyya kaamila. Yaa akii kaamila. Abdataan wayina abdataan waa an nyaadhee dhugu dhuga. Inni gulle dhageeffadhu. Kaamila yoo jaalattee jiraatte mee dhugaanatti himi. An abdataan sunuu isuma sunuu dhorgee sitti nuumsa kaamila. Maa yoo jaaladhe ni beeka anis jaaladhe. Ni beekan maal kan jaaladhe maa hinaaftee akkana godhattee mana kenniif jenna maa mataa si dhukkuba kana. Ayi ayi.